Dhageessa baakalattu wallaahi billaahi isintu baallama Rabbii diige. Eelan jedhase. Wamaa kaana lii alaykum min sultaani. Afaan aangoo namaa irra qabu wayita yoon isaan kanatti ol aangoo qabaadhe gaafadhaadha. Gaafadhu jaani. Illaa an da'awtukum an bilbilaan yeroo jeetii yaala. Takkaan agarre fastajabtum lii. Maal agarra waatanii jiru gaafadhu takkaan agarre. Aboo isa kana takkaan agarre takkaan gale. Duuba maal jedhaa? Isaan ni yaamata. Falaa taluumuuni waluu lansi gaarii na lubbuutiin lansi gaarii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Isa nurra haa dholu. Fakkeenya asii fakkeenya haa ta'u inni. Rabbi irra haa cabsu. Keessanii ta'alaa tamanaa Rabbi irra haa cabsu. Wayis qaala sheetaan lil insaani ukfur kafara jaanii ilma namaati. Falammaa kafara hogguu namtichi qaalii Rabbiin isa jala bare. Qaala inni bari'un minka inni akhaafullaa rabba ati jallatte esa bali fa kafarsise ati jallatte Rabbi subhaanahu wa ta'ala bira akka marate nuti wala keenya warra nurraa yoo warra bilisoo kitaabtiin deebisin warra kitaaba irraa eeguu irraa irraa beeyni mun beey beeyni mun beey shayxaanni namaati bakka jennee Rabbi si haa qabu isaa fayyadu haa xa'a. Waggaa qamaanee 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 mirkaanne booda lafaa kanaa beeka karaa hojiidhaatti. Kanaaf akka waggaa hojiin lafaa kaane san caa diddiimessuudhaaf lafaa kan. Maal jee jenna waggaa taraa dura gartee baabaa aliif waggaa geessan a'aa nama godheeti akkasitti kan nama teessisee jammoota akkattiin jedhattee garteessa jedha. Waggaa baabaa baa tiin geesse bati nama godheeti boraatii 2 3 faa si jala kaa'uu si barbaachisa. Awwamee sadi naa godhe. Afur godhi akkasitti bati si godhe jabaa baabaa waggaa geesse. Akkasumatti maasis waggaan baabataa geesse hudduu si teessi jala. Isin hundinuu baabataa saniin jettan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waggaa baabasaa geesse dalaguma lafaa haateetiin hakaafaa gamaa gamana taatus kara jirti waan lafaa itti haate san tanuma fayyaa qabdu dalaitee jiru waggaa baabasaa geesse. Baaba jiimiin geenyaan ammas nama jaamsa. Qarruma si bira jirtu kana dhabdee eessa kutte qarraan na bira. Akka ittiin hin geenye jechuuf hin jaamee kan baaba isaa sadi dhaabne dalagatti lafaa kanaa jechuuf hin ta'a. Akkasiin gaa hojii teessanis Rabbi isin haa babbareechu. Waan guddaa na dalayte wallaahi eekaa Rabbi isin irraa jaalatu. Rabbi isin irraa jaalatu. Eegaa akkuma beeku walirraa gammadan kanatti Rabbiinis namarraa gammada. Akkasiin Rabbi isin irraa. Yaa Rabbi ijoollee sana yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi dandeettii qabda yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi dandeettii qabda yaa Rabbi nu milkeessi. Abboo yaadaa muraada kee Rabbi si haa guutu. Ibidda adaabaa san jalaa Rabbi najaa nu haa baasu. Yaa Rabbi ganda san jalaa najaa nu baasi. Yaa Rabbi dukkana qabrii yaa Rabbi nu ibsi. Yaa Rabbi dukkana qabrii yaa Rabbi nu ibsi. Yaa Rabbi keessa keessa sirajillee warra gangaasuu irra dabusee yaa Rabbi nu taasi. Yaa Rabbi fuula kee bareedaa san dura salphina jalaa Rabbi najaa nu baasi. Yaa Rabbi najaa nama baafta najaa nu baasi. Namni hedduudha lafa keessa yaa Rabbi lafa nu kaayin. Yaa Rabbi afaan kakka kiyyaa jiru wasaka qalbii kana yaa Rabbi na dhiqi. Mee ammi jiru wasaka qalbii kana yaa Rabbi nu dhiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaafa tokko gurbaan hirmaannaa wayiitiif ganda tokko dhaqe jedha. Gizee dhaqu inni dhaqee bakka namni walitti qabame hin dhayin. Gizee kana aboo jedhanii jedhe. Eeyyii jeen yaamame ni yaamame inni yaamamnaani owwaannaa dhiiseeti eeyyii jeen. Jennaan maalii jedhin afaan akkanaa godhu. Jennaan anis jeen qunnamtii waan na qunnamen sitti himutti jira jeen. Bar jeen anis waan na ati sana wallaalle wayi sitti himutti jira jeen. Maal qunnamtee jennaani gaaf takka namni sadi haayoo adda addaa irratti waliin waan adda addaatiin shaakalame jeen. Tokko haadha manaati. Tokko abbaa mana, lammaffaan abbaa manaati. Sadaffaan miciyoodha. Afraffaan akkoosiiti. Jarri kun afranuu waan adda addaatiin shaakalaman jedhan. Dhaga'u jirtanii? Wanti jira? Waa namni kun afranuu waan adda addaatiin shaakalame jedhan. Manguddittiin ilkee hin qabdu. Yaa bakka ummatti nyaadhe jettee rakkatutti jirti jedhan. Dhaga'u jirta? Micoon dubartiidhaa immoo tajaajila akka isin tun akkoo taatuuf yaa bosonaan heerume jettee heeruma yaatutti jirti jedhan. Abbaan manaa immoo haraashii lamaan qotaa tokko haadha manaati tokko hasaati yoo namni na gaafate maaliif jaalaa ta'e akkanaan akkasitti jira jedha. Haati manaa immoo Gizee wanta maal jettan hojjaa dhaabdee karaa achi ergitu soogidda teessummeessitee waan na silaanatti kaa'attee dhaqee jecha fuutee karaa ooyiruutiin deemti jaan. Fuutee hojjaa qabattee ooyiruu dhaqee gizee siin dhaqitu amma namtichi gaa haraa jira abbaan manaati. Abu gartee fayyaa ijaa ifoota taa'eeti takkitti kun fidaa waa'ee haayi bar na gaafataniiti je'een dur na gaafataniiti kormi kun tokko qajaartiiti tokko kiyyan je'eenii jeen wanni isin maali dhageessanii na gaafannaani kormi kun tokko qajaartiiti tokko kiyya je'eenii jeen isin maal jetteen kootu kun dhugii jetteen egaa jennaani deebisaa inni as deebisee dhageenya isin waan biraa yaaduu jirtimi. Duuba anaa jettee mijoota tutti guddisee soogita. Amma gaachi as deebi'ee innis dhufee waan dhufee karaa dalaga deebi'ee isin kaatee galte yaa mijoo jettee galte. Isin abbaan keenyatti sheetiin anaa miti mijoo na jee jette. Akkuma feetan inni kan wayii didee jettee mijoo. Nama waan adda addaa jira agarta. Mijiyoon kaatee amma nyaata fuutee akka ogeessite. Yaa ko jetteen bargaa ibi barroon maan kina gaafannaan akkuma feetan nafan naa jee jennaan nan laaffisiitu afaan maqaa yaal mootii jettee. Nama waa haajaa qabu jechuudha. Haajaan nama hundaa karaa karaa gubbaafte jechuudha. Mee dhageessee mijiyoonis bakka heerumaatu si qabee jira. Yaa akkuma feetan nafan naa jee nama itti deemi. Akkoonis akkamitti nyaattee qabdu. Lallaaffisiitu afaan maqaa yaal mootii yomaa warra kallee jettee. Akkasanii nama hunda haaja fidee asitti walitti qabe haajaan keessan hundinuu dhumee sagantaa rabbi. Anumaa miti ibidarraa nagaa rabbi nu haa baasu. Guyyaa har'aa kana halkan qarii kanaa achi hin jiruu fi haamataa yoo ta'e malee halkan har'aa kana waraqaa ibidarraa ibidisaa rabbi isin haa muru. Dhuma hundaafuu rabbi nu haa muru. Waraqaa ati ibiddarraa bilisaa jettu rabbi si haa muru. Waraqaa ati miskiinummaarraa bilisaa jettu rabbi si haa muru. Waraqaa ati dhibdeerraa bilisaa jettu rabbi si haa muru. Qaama kee kaasiin ta'isa kana jahannam keessaan taa'u haraam rabbi irratti haa godhu. Qaama keetii fi ibidda jahannam rabbi wal hin garsiisin. Qaama kee ibidda jahannam rabbi hin dhandhamsiisin. Qaama kee ibidda jahannam rabbi hin tuyisin. Gaaf tokko duba sheeka tokko jira aalima du'aayii godhe masjida keessa. Maal jee godhe yaa rabbi jee warra har'aan tana masjida keessa seene kana hundaa'uu ibiddi addunyaa akhiratti ibiddi akka hin xuyne haraam irra godhii jeen jee duba. Yeroo kana hizbiin guutuun aammin jee qeebalee gurbaan tokko masjida keessa jira. Inni foon jaartiidhaa magaalaa biteeti salaanni geenyaan foon miika qabatee ol gore salaate sanbooda galee jaartiidhaan hooduu foon kana irra nuukaayii jeen jaan duba. Hoggaanii foon ibiddarra keeysu foon duba bilchaachuu didee jaan. Ibiddi foon kana bilcheessuu dadhabdee jaan. Namni keenya gaa hoggaa taateen addaa isa qunnamte ni beektan kara sheekanii fiiga. Wanni mudannoon yoo isa qunnamte kara sheekanii fiigan ammaa'u. Yeroo kana sheekan dhufeeti gurbaan sun yaa sheeka har'aan tana musiibaan na bu'ee jeen. Tamaali jennaan akkattiin foon jaartii xiyyaa bitee foon san ibiddi har'a bilcheessuu dide maalumennaan sheeyni osoo waa takka hin je'in masjiduma guuturratti Allahu akbar je'ee jaan duba. Maaliif akkana jettennaan barree kun tana salaata irratti yaa rabbi har'a nama as keessa jiruu fi waan as keessa jiraa hunda ibiddi addunyaa akhiratti hin harkatinin jee mallattoon du'aayi xiyya naa qeebalamuudha foon kee ibiddi bilcheessuu dhabuudha jeen jedhuwa. Allahu akbar. Kulli akka rabbi naa godhu. Dargaggoota ija rabbi sinaa milkeessu. Warri masalaa dhugaan nama jaalattanii sheekan keessan ni jaalattanii rabbi sinaa jaalatu. Miskiidhaan rabbi sinaa jaalatu. Diiniin rabbi sin haa jaalatu. Firdawsiin rabbi sin haa jaalatu. Miskiidhaan rabbi sin haa jaalatu. Irraan booda miskiinummaa masalaa keessaa rabbi haa baasu. Madabaa waldaba masalaa keessaa rabbi haa baasu. Akka roobatti roobdan jara keenya wallaahi. Maleekumaatti isin keessa taa'ee maallaqaas guruu jira malee waa isinii kana fakkaatan jara keenya. Dhuguma rabbitti hin jeeban. Aboo wallaahi akka roobatti ritti rabbi isin taatee ibsu. Hasnaa isaa isinii kannuu miti isinii haa banu rabbiin. Hasnaa isinii haa banu. Isinii. Gataa deebisu. Gataa deebisu. Irraa isin haa baasu. Irraa isin haa banu. Irraa isin haa banu. Irraa isin haa banu. Imaanaanis nama gartee gaa fakkii nama namni fakkii godhatu Rabbi isin haa godhu. Imaan akka Abaa Bakir Rabbi isin haa kennu. Imaan akka Abaa Bakir Rabbi isin haa kennu. Addunyaa akka tokkoon keessa waan dudubbatame bakka kheyrii jaan hunda narraa harkan kaayin ta'e dallaa. Ta isinummaan abbaa adda taatan tokko tokko Rabbi isin haa kennu. Tokko tokko Rabbi isin haa kennu. Tokko tokko Rabbi isin haa kennu. Qurbaaniin Kaabaa dhaqee achi Rabbi isin haa salaachisu. Qurbaaniin Kaabaatti Rabbi isin haa salaachisu. Amata amataan hajji Rabbi isin haa goosisu. Amata amataan umraa Rabbi isin haa goosisu. Lubbuu Rabbi isin haa kennu.